Harka fuunee akkamitti kabajatoota daawwattoota keenya kan daawwataa kun TVF IBT ammoo kan oduu fi odeeffannoo isinitti himnu irraa geenyetti jira. Oduu fi odeeffannoo isinitti himuudhaaf Boorumashii Abboo Maqaasuu as istiidiyootti argamna. Ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Oliyaa Dibadhaasaa fi Dabalaa Nagaasaadhaan faana jiru hamma xumuraatti nu faana taasisin jenna. Boru akkam fayyuma Abboo jira nagayaayu mee qabxilee qabattee jirtu irraa eegallu. Qabxileen eegalee jirru qabannee jirru inni guddaan qorannoo dhimma nagaa Itoophiyaatiin wal qabatee bahee tokko ka mata duree Itoophiyaan Peace Observatory jedhu tokko qabanneeti jirra. Gama kaaniin immoo turtii hogganaan Ogaadanii fi bu'uuressaan isaanii BBC waliin godhan irratti yaadota isaan ibsan waa'ee marii biyyoolessaatiin wal qabatee gara fuulduratti biyyatuun akkam ta'uu qabdii ka jedhu irratti namni siyaasaa kun waggoota 30 fi nama siyaasa Itoophiyaa keessatti yaalii godhaa ture waan ta'eef waan inni BBC waliin deddeebise sanillee daawwattoota keenya biraan kan geenyu ta'a. Akkuma tikaaste isaa irratti dabaluudhaan jechuudha ibsa abbootiin gadaa kennan kan waa'ee tokkummaa Oromoo wajjin wal qabatuu fi waa'ee nageenya Oromiyaa wajjin wal qabatu illee kan barruun Itoophiyaa Press qabatee bahe tokkos jira. Akkasumas ministeerri barnootaa immoo barattoota sababa waraanaatiin waraan qabxii isaanii wanna Science University irratti hanqate akka sirreessus ibseeti kan inni jira. Gama biraatiin qabxileen baay'een kan waa'ee dhimma iidaa hamma iidaatti kan jedhu kan imbaasiin Tarkiidha. Lammiileen Tarkii akka Itoophiyaa dhufaniif affeerillees ni jira. Gama yeroo arganne ammoo baargamatti illee ceenee waan tokko irraa dubbannu ta'a jechuudha. Mee isuma qabxii jalqabaa san irratti waa'ee qorannoo sanii. Qorannoon kun qorannoo dhimmoota yeroo walitti bu'iinsi jiraatanii fi waldhibdeewwan jiru qorachuudhaan kan beekamu piroojeektii naannaa walitti bu'iinsaatii fi hidhattoota fi taateewwan naannoo sanitti muudaman jedhuun dhaabbanni akka addunyaatti qorannoo kana godhuun kan beekamu. Qorannoo baatii eebila kana keessa dhimma Itoophiyaa irratti waraana kaaba Itoophiyaa irratti ka'een godhe irraa ka'e waan garagaraati kan inni qabatee jiru. Maqaan dhaabbata kana The Armed Conflict Location and Events Data ka jedhu dhaabbati kun dhaabbata walitti bu'iinsa irratti xiyyeeffatu yoo ta'u dhimma Itoophiyaatiin wal qabatee Itoophiyaan eega bara 2000 digdamaatiin as jechuudha bara 2021 keessatti keessayyuu waggaa takkatti tana keessatti wanni taateewwan walitti bu'iinsaa keessayyuu ka political violence and protest events ka jedhaman jechuudha walumaa galatti 1650 galmaanii jiru kun isa sodaachisaa fi dhibbantaa 161 guddatu isaa kan mul'isuuti. Akkanuma immoo ajjechaawwan sukkanneessaa'uu fi akkanuma immoo nama dhabamsiisuun jechuudha lubbuuni haga nama 8,000 dhibba fi digdama ta'an garagaraa jechuudha kan jumlaatii fi dhuunfaa walitti qabateeti ka baase dhaabbati kun jechuudha. Raawwatamee jira keessaayyuu walitti bu'iinsaawwan kunniin dhimma siyaasaatii fi yakkoon akkasii kun raawwatamuu hordofee bara 2022 keessatti Itoophiyaan rakkoo cimaa fi akka isiin saaxilamtuu fi yaaddoo guddaa akka qabullee dhaabbanni kun kaasee jira jechuudha. Achi keessatti keessaayyuu baatii eebilaa kana qofa keessa jechuudha haga gara eebilaa kana seenne walitti bu'iinsaawwan gurguddoon lubbuu namaa akka baduu fi sababa sa'an sadi dhaqqabee jira jechuudhaan ka dhaabbanni kun addeesse. Inni tokko baatii eebilaa kana keessa gaafa eebila sadi jechuudha lakkoofsa warra faranjootaatiin gareen yaaz organized kataate jechuudha dargaggoonni walitti qabamanii ka amantaa ortodoksii hordofan warra amantaa kaan hordofan irratti haleellaa raawwachuudhaan lubbuun nama tokko dabaree warri kaan akka madaanii fi qabiin akka manca'uu godhanii jiranii. Guyyuma kana ammoo naannoo Sidaamaa ganda tokkoo fi akkanuma lammoo naannoo Oromiyaa godina Arsii lixaa keessatti jechuudha walitti bu'iinsa dhalatee nami 5 ajjeefamee nami 15 ammoo madaa'eetti jira jechuudhaan kabaatii eebilaa kana qofa kan inni bu'uureffate jechuudha. Inni sadaffaan immoo isa Jinkaa South Omo Zone akkanuma immoo South People Nationalities ka jedhaman kan warra kibbaa keessatti duusi nama tokkootii fi akkanuma immoo walitti bu'iinsa dhalateen namoonni hedduun miidhamanii qabeenyi hedduun illee barbadaa'ee akka jiru qabatee baay'eetti jira. San keessatti walitti bu'iinsaawwan haga ammaatti deemaa jiran kanaan jechuudha. Ajjechaawwan gara jabinnaa yookiin immoo dhabansiisuu jechuudha hedduu walitti qabateeti kan inni jiru baay'ee kan gadda ibiddaan gubatee dabalatee waan dambidoolotti raawwatame dargaggoo qaamaan wanni murra dabalatee jechuudha karaa qaamolee mootummaatii fi warra mootummaan ta'in hidhattootaan ajjechaawwan 8,500 fi 20 raawwatameeti jira. Lammiileen Itoophiyaa yeroo kamuyyuu caalaa ammatti rakkoo cimaa jala akka jiran dhaabbanni kun kaaseeti kan inni jiru. Achi keessatti qorannoo isaa keessa kan inni mirkaneesse keessa tokko dadhabbinni cimaan ka irratti argame sababoota waan kanaadha
socho'an kanaaf sababa akka ta'e keessaayyuu yeroon kun yeroo conflict throughout Ethiopia within heavy fighting in the northern part of the Ethiopia dheeti kan inni baase qorannoo kana jechuudha. Walitti bu'iinsaawwan gama kaabaatti jiran akkuma jedhanutti ta'e as gara biyyaatti yeroo deebinu immoo biddoowwan garagaraatti walitti bu'iinsa waraana keessaayyuu hidhattoota fa'aan raawwatamaa jiru jechuudha. Wanni kun raawwatamuu dandeessi ka jedhe yoo ta'u achi keessatti kufaatii qaamolee siyaasaa sirna tasgabbii irratti itti fufiinsaan fiduu dhabuu fi dadhabbina rakkoo jiru hiikuu dadhabuu gama mootummaatiin jiru raawwatu guddaan akka jirudha kan hubannu gabaasaalee yeroo garagaraatti baanis kan akeekan kanniinuma keessumaayyuu waraana kaaba Itoophiyaa wajjin wal qabsiisee yeroo baay'ee fakkeenyaaf yeroo waraanni kaaba Itoophiyaatti ture sanitti attention guddaan kan ture illee naannoo kaaba Itoophiyaatti bal'inaan kan ture san keessa gama kibba Itoophiyaa dabalatee bakkeewwan garagaraa keessatti walitti bu'iinsi xiqqoon hamma naannoo Affaarii dabalatee gama daangaa Jibuutii akkasumas Sumaalee fi Oromiyaa dabalatee bakkeewwan garagaraa keessatti konfliktiin baay'een akka jiranidha. Qorannoon garagaraa yeroo garagaraatti kanneen isaan baasan illee biyya kana keessatti tasgabbiin hammas waaraa jedhame sun yeroo garagaraatti hin argamu. Yeroo rakkinnoonni garagaraa dhufu wajjin wal qabatee walitti bu'iinsa akkuma kaasee rakkoolee kanneen permanently solution dhabu yookiin ammoo furmaata yeroo hatantamaa dhabu yeroo fakkeenyaaf amma walitti bu'iinsi daangaa wajjin keessan yeroo masanittiin solution itti kennite deemuu kan dandeessu yeroo biraatti darbuudhaan walitti hidhatee biyya kana keessatti rakkoo dinagdee illee rakkoo siyaasaa illee rakkoolee garagaraatti kan inni fidu jechuudha. Akkuma amma ibsite gama qabxii keenya isaatti nuti yoo dabarre jechuudha. Tokkummaa Oromoof nageenya Oromiyaatiif biyyattiif wabii kan ta'e nageenya barbaachisaadha jechuudhaan abbaan gadaa gobana hoolaa ibsu isaanis gabaafameeti kan inni jiru keessumaayyuu yeroon isaan akkana jiran kanatti jechuudha. Kutaa Oromiyaa hedduu keessatti yeroo tarkaanfii waraana garagaraa walirratti geggeeffamaa jiru kanatti jechuudha. Keessumaayyuu abbaan gadaa asiin durallee ni yaadanne yoo ta'e yeroo abbootiin gadaa karrayyuu faatii rashanamanii iddoo tokkotti yeroo isaan ajjeefamanii akkasumas kutaalee Oromiyaa baay'ee keessatti yeroo isaan wantoonni garagaraa raawwataa jiranitti abbaan gadaa kun ibsa baay'ee kennaa hin turre haa ta'uti malee yeroo ammaa kana keessatti Oromiyaa giddugaleessa siyaasaa kan taatedha. Oromiyaan biyya kana keessatti akkasumas giddugala dinagdeedhaatti kan taate biyya kana keessatti Oromiyaan sabaaf sablammoota baay'ee hammattee of keessatti kan qabdudha. Guutumaan Itoophiyaa kana keessatti illee yoo Oromiyaan nagaa hin taane guutuun Itoophiyaadhaan nagaa argachuuf rakkoo ulfaachaa ta'uu danda'a. Haa ta'uti malee akka ibsa isaaniitti yoo fudhanne fakkeenyaaf ibsa isaanii wantoonni akeeku tokko jira. Humnootiin alaas ta'ee akkasumas humnootiin garaagaraa Oromiyaatti xiyyeeffachuudhaan nageenya Oromiyaadhaa akka hin argamne yoo Oromiyaan nagaa argattee biyyi kun nagaa taati waan ta'eef kan isaan jedhan kanas teessan garuuti haa ta'u malee waraanni kun Oromiyaa irratti kan geggeeffamaa jiru tureeti kan inni jiru yeroo ammaa kana bolti haa mul'atu iyyuu malee waggoota sadan darban kana keessatti guutuun Oromiyaadha rakkoo kanaaf mudannoon akkanaati kan inni ture jechuudha. Oromiyaa baay'ee keessatti rakkoon akkanaa tureeti kan inni jiru. Isaan gama seenaatiinis wantoota seenaa wajjinis wal qabsiisanii Oromoon akka gadaatti kan inni bulu yeroo waraana labsu beekaa yeroo waraana dhaabsisu beekaa yeroo waraanni haa dhaabbatu haa ka'u jedhu beeka waan jedhu kan isaan kaasanii walumaa galatti ammoo akkuma beekamu jalqabumarraa yoo akkuma kaasaa ture jechuudha. Birmadummaa biyya kanaatiif maalummaa biyya kanaatiif eegumsa biyya kanaatiif kan barbaachisu nageenya yoo hin jiraanne rakkoon biyya kanaa dinagdeen biyya kanaa wantoonni baay'een qaaleensi jireenyaa wantoonni jennu kun hundinuu walitti dabalame biyya kana gara kufaati guddaatti kan inni geessu. Ergaan isaanii inni guddaan maalidha yeroo kamittuu yaa ibsa kennanii yeroo kamittuu kennanii Oromiyaa keessattan nageenya akka dhufuudha kaayyoon isaanii itti fakkaata. Oromiyaa keessatti nageenya dhufuudha tokko haa ta'anidha. Haati Oromoodhaa bu'aati kan isheen jirtu yeroo ammaa kana illee Oromiyaa bakkoota adda addaatti yoo fudhatte finxaalii naannoo Amaaraadha yeroo garagaraatti ajjechaa isaan raawwatan akkasumas waraan waliin Oromiyaa keessatti geggeeffamaa jiru kun illee tarkaanfii qaama kana irratti fudhataara jechuudhaan qondaalonni garagaraa yeroo kennan isaan kaan boojinni jira isaan kaan ajjeefni jira isaan kaan akkana goone jira wantoonni barruulee hawaasaarra deeman wantoonni baay'een ilaaltu akka waan nama gaddisiisuu fi nageenyi biyya kanaallee dhuguma itti fufiinsaan akka inni eeggamuuf illee sababa guddaa akka ta'anii jiran yeroo ammaa kana qaamolee mootummaatii fi warra mootummaan wallalaa jiranidha. Garuu isaan keessatti kan miidhamaa jiru already mootummaan teessuma harkaan qabatee jira waan ta'eef teessuma isaa oolfachuudhaaf gatii kamiyyuu kaffaluu danda'a. Gareen sunis gareen mootummaadhaan walitti dhukaasaa jiranillee aangoo tana yookiin teessuma isaan harkaa qaban kana harkaa fuudhanii bakka isaanii ta'uudhaa fi gatiin isaan kaffalan hin jiraata. Haa ta'uti garuu jidduu sanatti uummanni biyya kanaa kan miidhama guddaa fi saaxilamaati kan inni jiru abbooma. Achirratti immoo inni dabalataa laaluu qabnu ibsa abbaan gadaa goban hoolaa baasan kun abbaan gadaa akkanuma lafaa kan ibsan baasu tokkummaa uummata kana
waa malee beektaa wanni akkanii kun hin ba'an beektaa wanni amma waan akkanaa kana godhee jiru waa yeroo ammaa kanatti uummanni Oromoo jechuudha rakkina cimaa keessa akka jiru waan hubataniif nagaaf tasgabbiin akka uumamuu fi uummatni Oromoo tokkummaa isaa cimsatu akka qabuudha kaa'umsa dhiyeessan isaaniin qara aangoo abbaa gadummaa qabatanii akka turan abbaan gadoo amma jechuun yoo batanii kan Oromiyaa tajaajilaa jiran abbaa gadoo gooba bayyanaa sanbata jechuudha hagamta akka yeroo rakkoo sanitti jechuudha keessaayyuu lola bara 2014 fi kula bara 2016 jechuudha lixa Oromiyaa amboorraa egalee kutaalee Oromiyaa hundatti babal'ate kabarattoonni Oromoo harka duwwaa mootummaa snaaperii qabu dura dhaabbatanii uummata kana akka inni fedhii uummata kana kabajamuu fi itti falmaa turan sanitti raqqaama tokko adoon hin golin jechuudha mootummaanis kana dhiisii ijoollee baanii harka duwwaa dhuman kanaan illee immoo akka isaan lubbuu isaanii dabarsanii hin kennineef illee ammallee immoo aga isaan haguuguutti dhaqqaban jechuudha waan abbaa gadaa tokko irraa eegamu eeganii warra dabaranii dhaabbootiin gadaa isaan duriitii fi isaan amma qeequuf adoon taane fakkeenyummaa akkasiisan hundumti nama wal faana wanni hin qabu fakkeenyummaa akkasiisan fudhatanii kaanii uummata kanaaf dhuguma garee tokkoof illee looguu dhiisanii uummata Oromoo qofaaf yoo hojjetanii jedhan tasgabbii biyya kanaallee yoo fiduu akkuma isaan jedhanii du'aati uummata Oromoo hir'isuu danda'u akkuma isaan jedhan kanas laa osoo uummanni Oromoodha yeroo ammaa kana akkuma ta'etti namoonni garaagaraa dandeettii garaagaraas qabaachuuti mala haa ta'uti malee akkuma san osoo hoggansi sadarkaa garaagaraatiin jiru abbootii gadaa kanaafis kabajaa kennaatti ta'e fakkeenyaaf amma yeroo isaan ibsa kana kennatan ammoo gama mootummaatiin ibsi kennamaa jiru tokko jira fakkeenyaaf yookiin ammoo gara qondaaltota olaanootiin jechuu dandeenya qondaaltota yeroo ammaa kana bulchiinsa biyya kanaa keessa jiran keessatti jechuudha opereeshiniin godinaalee adda addaa keessatti fudhatamaa jiruun qaamolee shan jedhamee itti waamamu jechuudha san irratti tarkaanfiin guddaan akka fudhatamaa jirudha kan isaan gabaasanii kun maal agarsiisaa jira gama tokkoon abbootiin gadaadhaa nageenya kan isaan waaman gama tokkoon qondaalotiin nageenya ammoo qondaalotiin biyya kana keessatti bulchaa jiran ammoo waraana kanatti affeeraa godhanii fi waraana sana injifannoo guddaa argataa jiran kan isaan waaman nama jeesnee jirra kan arganiisnee jirra wanti kuni waan lama beeta saantibii takka irratti fuula lama kan inni qabu jechuudha gama kanaan waan tokkodha mootummaan kan jedhu gama tokkoon waan kanaadha akkuma jedhan san uummata soboo sun taane uummata lubbuu uummata taphachuu sun taane walumaatti qabaadhaan jechuudha kolleekshinii walitti qabaatiin osoo nageenyaadhaaf dursa kennanii wanti jiru barbaachisaadha waa'ee waraanaa wajji wal qabsiisee kaaba Itoophiyaa keessatti wanta deemee arganiiti kan isaan jiran faayidaa isaa maal akka ta'e beekan Oromiyaa keessatti waggoota sadan darban kana keessatti qisaasumni hammamii akka dhufe rakkoon guddaan hammamii akka jiru namoonni beekan arguu danda'an jechuudha hawaasni arguu danda'a jechuudha nama jajjabaa maqaa isaaniitu isaa ittiin dhabnee jirra nama jajjabaa isaa walitti mormatan hin dhabnee jirra qabeenyi guddaan barbadaa'ee jira manni uummata Oromoo gubatee jira warri kun walaadhaa jiraniif Oromoon akka Oromoo tuffatameeti kan inni jiru walitti tokkummaan Oromoo bara 2019 argame sun keessaayyuu bara 2019 akka bara 2018 bara faranjiitti ture sun walitti bu'iinsa guyyaa tokkootiin akka inni diigame diinoti Oromoo arganii jira waan ta'eef wanni kun Oromoo tuffachiisa waan ta'eef gareen wal waraanaan kun wal ajjeesaa reeffa walii Facebook irraan deeman kun yoo dhaaban yoo danda'an achumatti wal ajjeesanii walaa dhoksan gara miidiyaa hawaasaatti fidanii uummata Oromoo uummata itti kollama godhaa jiru waan ta'eef isa kanarraa akka isaan fi qusatanii fi dhaabbatanii lakkoof ilaalan teessumni kun yeroo inni ture beektaa haa ta'uti malee har'a namoonni jiran kunniin darbanii namoonni biraa dhaloota ammaa kana bakka inni bu'a kunni tura malee ni ta'a jechuudha adeemsa keessan ni ta'a wantoonni har'a seenaa ta'anii darban fakkeenyaaf yeroo zamana mazaafintii yoo fudhatte zamana mazaafintii keessan taateen yeroo san keessa happiin ta'e nuti akka histiriitti kan nuti baranne jechuudha taateen har'a ta'aa jiru kan wantoonni har'a ta'aa jiran kan Oromiyaa keessatti wantoonni har'a ta'aa jiran kan dhaloonni kan irraa baratu boru dhaloonni seenaatti barreessan kan irraa dubbifatu jechuudha kanaafuu warroon hadha seenaa kana keessa ta'anii seenaa kana keessa ta'anii dhaloota kana keessa ta'anii seenaa badaa barreessaa jiran jechuudha kanneen bifa tokko qabaatanii fuula lamaan deeman kunniin egereen isaanii gaarii waan ta'aniif ta'aniitiin osoo of laalanii kan jennu dubbachuu fi inni biraa waa'ee dhimma nageenya Itoophiyaa wajjin wal qabatudha gama Somaaleetti kan nuti deemnu jechuudha keessumaayyuu paartiin Ogaaden beekamaadha paartiin kun yeroo hedduuf biyya kana keessatti paartiilee hedduudhaa fi paartii umurii dheeraas qabudha qondaalli olaanaan yookiin fi hundeessaan paartichaadha obbo Abdurrahman Mahadi turtii BBC wajjin taasisan keessatti yakkoonni uummata Somaalee irratti raawwataman gama marii biyyaalessaa keessatti hamba
hubatamuu akka qabanidha kan isaan akeekanii. Kana jechuun maalidha keessumaayyuu yeroo garaagaraatti jechuudha wantoonni garaagaraatti kan isaan hamataman paartiin kun hamatamuu qofa osoo hin taane fakkeenyaaf waggoota hedduudhaaf baqattummaa yeroo Keeniyaa turanis dabalatee biyya kana keessa tan amma paartii ABO wajjin akkasumas paartiileen hedduu wajjin biyya kana keessatti yeroo filannoon geggeessu jechuudhaanis bahan biyya Sumaalee keessatti immoo aangoon isaan qaban hawaasni baay'ee bira jaalatamummaan kan isaan qaban wantoonni garaagaraati kan inni ka'u ajjechaawwan bara 1974 akkasumas bara 1961 keessa iddoowwan garaagaraatti jechuudha kanneen raawwatamanii wajji wal qabsiisanii ibsa garaagaraatti kan isaan kennan jechuudha BBC wajjin turtii taasisaniini akkasumas beenyaanis akka kafalamuufis kaasanitti kan isaan jiranii filannoo bara kanaa keessa maaliif bahanis kan jedhullee kaasanitti kan isaan jiranii filannoo bara kanaa keessatti fakkeenyaaf paartileen akka KFO dabalatee ABO dabalatee paartiin Ogaden Faati keessaa bahanitti kan isaan jiranii faallaa kanaan immoo paartileen kibba biyyattii keessatti socho'an kanneen akka ABN Faati teessuma qaban saniif fayyadamanii yeroo ammaa kana achi keessa taa'anii sagalee isaan dhageessifataatti kan isaan jiranii isin immoo sagalee keessan osoo dhageessifachuudhaaf hiree qabdan maaf keessaa baatan jechuudhaan yeroo gaafatamanitti paartii tokkoof lama teessuma tokkoof lama nutti kennamuuf jennee maqaa kennas yookiin immoo qabsoo kennas kallattiin taanitti gufachiisu kan isaan jiranii walumaa galatti turtii baay'ee kan isaan taasisan isarraa keessayyuu hundeessaan paartii kanaa jechuudha Abdurrahman Mahadin nama sochii waraanaa keessatti illee qooda guddaa fudhatanii jiranii fi mootummaa Itoophiyaa keessa adda waliin fuula fuulatti waraanaa turan keessa akkuma bilisummaa isaan tokkodha. Isaan akka jedhanitti yeroo ammaa kana gabaasaalee garaagaraa wabii godhachuudhaan jechuudha gabaasa United States America ID Department jedhamu fudhatanii naannoo Sumaalee keessatti hongeen waggaa 40 keessatti mudatee hin beeknes mudateeti kan inni jiru kanaan illee lammiileen Somaaliyaa jechuudha Somaalee manni Somaaleen Itoophiyaa keessa qubatan jechuudha yeroo hedduu naannoo hongeeti waan ta'eef naannoon kun miidhaadhaaf kan saaxilamu yoo ta'u lammiileen 5,000 miliyoona 5 ta'an rakkoo hongeetiif saaxilamanii jiranii beellanni horsiifatee bultoota dhibbantaan 60 dhumatee jira jechuudhaan gabaasa kana wabii godhateeti ka hogganaan kun haasa'uu danda'e achi keessatti kan isaan jedhan keessa biyyi tuni kan hundaati uummanni hundinuu abbaa biyyaati biyyi kan kenna qofa yookiin kan isaanii qofa jedhanii ka yaadan taanaan biyyi kun rakkoo cimaa fi akka saaxilamtullee kaasaniiti kan isaan jiranii aangoo irratti akka walitti bu'iinsi hin uumamnee fi uummanni waan fedhe akka filatuuf waamicha godhaa turree jirra mootummaan illee nun dhageenye gama hongeetiin immoo hongee naannoo Sumaalee mudate keessatti dursinee watwaataa turree uummanni kun hongee dhufaa jiru kanaan kamiidhamu ta'a mootummaan itti qophaa'ee uummata kana baraaruu qaba jennee gaafa nu dubbannutti mootummaan illee nun dhageenye akkuma nuti jennee dhumarra ta'e amma sadarkaa mootummaan Itoophiyaa to'atuu danda'u irra dabaree jira hongee naannoo Sumaaleetti mudate kanaaf uummanni idil addunyaa uummata Sumaaleetiif birmatuu qabachuudhaan waamicha kadeessanii gama kaaniin immoo qeeqa baajata ramadameeti kan isaan kaasanii qeeqi baajata naannoo waraana miidhamanii fi ramadamee eega waraanni kaaba Itoophiyaatti dhalateen as beesee Itoophiyaa biliyoona 12 ramadamee haa ta'uti garuu naannoo Sumaalee ka hongee uumamaatiin miidhameef ammoo beesee Itoophiyaa miliyoona 500 ramadame kun garaagarummaa beesee miliyoona 11 fi 500 gidduu ka jirudha. Balaa namni dhaqqabsiiseef baay'ata guddaa ganaga ramadanii balaa ammoo uumamaa ka Waaqayyoon nutti fide ka Rabbi nutti fide jala akka uummanni keenya ooluuf baajatni ramadames ka walgituu miti uummanni uummata naannoo kanaatiif mootummaan xiyyeeffannoo kennuu qaba jechuudhaan kan isaan gaafatanii achi keessatti waan isaan jedhan naannoo miidhama ammatti mudate kana keessatti jechuudha akka gara fuulduraatti illee jechuudha uummanni Sumaalee rakkoon yookiin yakki irratti raawwatamee jira yakka irratti raawwatame kanaan wal qabatee immoo mootummaan Itoophiyaa qaama marii biyyaalessaa godhuu qaba marii biyyaalessaa hirmaannu hin jennu garuu hirmaatuudhaa fi qaamoleen achi keessatti filamanii jiran eenyuuf akka ta'an beekna nuti fakkeenyaaf kan naannoo Sumaalee irraa filaman warra komishinii jedhaman kana eenyuuf akka ta'an eenyuuf akka isaan looguu danda'u waan beeknuuf akkuma gaafa filannoo san bu'aa dhabeessa ta'a fakkeenyaaf warra paartii keenya keessa gara paartii mootummaatti yookiin amma aangoo qabatan jedhamanii odeeffaman kana nuti akkuma badhaadhinaatti ilaallaa bilchiginnaadhaan garaagarummaa takka illee hin qabanii nuuf jechuudhaan kan isaan kaasan sababni isaa isaan dadhabbii qabsoo keessatti godhan kan isaan mudate keessatti hifannaa mul'isuudhaan kan isaan aangoo teessuma lamaa san fudhachuudhaaf achi deemanii nuti garuu ka barbaannu filannoo karaa walabaatiin godhame filannoo san keessatti haga argachuu qabnu bihinna waan ta'eef dhibbantaa 30 ta'uu 60 ta'uu arganne
murtee biyya kana keessa murteeffamu sheeppi gochuu danda'uudhaaf ka qabsaawaa jirru waan ta'eef akka isaanii jalee hin taanu jechuudhaan kan inni dubbate achi keessatti wanni kun rakkoon kun paartiilee Oromoo illee deddeebiidhaan hirraa wanni akkanaa kun mudata amma namni siyaasaa kun waan gurguddaa jedheenit kan isaan jiran keessaayyuu waa'ee pirezidaantii mootummaa naannoo Sumaalee duraaniitiin wal qabate namni kun qofaa isaa miti sirnaatu uummata Sumaalee irratti akka hojjete isa qofaa isaa hidhanii ka'anii saanuu kamana murtee hin geessine manatti cufanii taa'uun furmaata tokko illee hin qabu warra isa waliin turanii fi sirni isa waliin turan sun itti gaafatamummaa isaa fudhachuudha qabaatu nuti abdii illeen hiikamu hin jenne haa ta'uti garuu abdii illeen yakka hojjeteera taanaan yakki isaa irratti qulqullaa'ee seeraaf dhiyaatu malee yoo fuudhamee yaaduma inni qabuuf hidhamu taate akkuma nama siyaasaa hidhameetti ilaallaa hidhamaa siyaasaatti jennees fudhanna jechuudhaan kan inni ibsutti. Akkuma isaan jedhan san jechuudha kan biraas kanneen lagannaa nyaataa irra jiran maamiltoonni isaanii kanneen turan jechuudha kanneen akka Barakaat Siinfaati. Namoota sadarkaa isaan irratti akka jiran kan gabaafamaa jiru odeeffannoo keenya gaggabaabaa daawwattoota keenya biraan kan geenyu yoo ta'u inni akka gabaasa Itoophiyaan Insaayit baasutti jechuudha gabaasa kana har'a bal'iseeti kabaaseeti kan inni jiru naannoo Tigraay keessatti jechuudha rakkoon gama ikonoomii waarii gaggeeffamaa jira jechuudha baaseeti kan inni jiru rakkoon gama dinagdeetiin yookiin immoo waraanni dinagdeedhaan uummata sanatti gaggeeffamaa jiraadha kan inni jedhe akka fakkeenyaatti kan inni kaase fakkeenyaaf qabeenyi baay'een achi keessa barbadaa'eeti kan inni jiru erga qabeenyi baay'ee barbadaa'ee booda ammoo akka dhiyeessi garaagaraa naannoo san keessatti hin geessiniif rakkoon garaagaraa guddaan gaggeeffamaa jiraadha kan inni jedhe Itoophiyaan Insaayit jechuudha. Kanaaf ammoo mootummaan xiyyeeffannootti kennee akka qabudha kan inni jedhe gabaasa bal'aadha waliigalatti qabateetti kan inni bahe daawwattoota keenya Itoophiyaan Insaayit irratti dubbisuu kan isaan danda'an jechuudha. Inni biraa kan barattoota kutaa 12ffaa wajjin kan wal qabatu barattoonni kutaa 12ffaadha kanneen yeroo darbee jechuudha qabxiin isaanii dhufte akkuma beekamu FM'oonni baay'een isaanii kanneen magaalaa Finfinnee keessa jiran akkasumas miidiyaaleen gama kaabaatiin walitti hidhata guddaa qaban hedduun isaanii irra deddeebiidhaan kan isaan dubbataa turanii barattoonni kutaa 12ffaa naannoo Amaaraa keessa socho'an ispeeshaalii hedduun isaanii naannoo san keessa jiran kutaa 12ffaatti yeroo isaan qabxiin jalaa gadi buutee yookiin namoota seensa yuunivarsiitiitti hin dhabne kan isaan jedhanii mormii geggeessaatti kan isaan turan jechuudha. Kana sababa godhachuudhaan har'a gama ministeera barnootaatiin ibsi kenname kan inni jiru innis ammoo barattoonni kutaa 12ffaa waraanaa fi walitti bu'iinsa iddoowwan itti baatan keessatti jechuudha qabxii fudhatan irra deebi'anii seensa yuunivarsiitichaa osoo hin fidin kan inni hafan akkuma qormaata idileetti kan isaan fudhatan jechuudhaan kan inni baase kuwanta kun keessumaayyuu xiyyeeffannoon akkamiin akka biyya kana keessatti baalaansii osoo hin taane kan inni deemsisiisa. Oromiyaa kutaalee hedduu keessatti waraanni turee jira barattoonni hedduun sababa waraanaa kanaaf tasgabbaa'anii kanneen hin baranne hedduutti jira Oromiyaa keessatti dabalatee meebii ammoo gama naannoo Tigraayis dabalatee kutaaleen hedduun biyyattii kana keessatti sababa waraanaa kanaan miidhamaniiti kan isaan jiran ibsa guutuu argachuu haa baannu malee akkuma jedhamee walitti bu'iinsa hedduu eega jedhametti walitti bu'iinsi kun kutaalee Itoophiyaa guutuu keessatti hammachuuti danda'amu hin danda'u kan jedhu meebii kan gara fuula duraatti bal'inaan irraati odeeffannu ta'a. Keessayyuu wanna tama dubbatte irraa wanni qabatamuu qabu jalqaba miidiyaaleen akkuma qabxiin biyyaalessaa kun gadhiifame jechuudha qabxiin kutaa 12ffaa barattoonni yuunivarsiitiitiin seenaa akkuma gadhiifameen miidiyaaleen biyya keessaa jiran keessaa duula jabaadha isaan godhaa turan duuli isaan godhan sun qabxiin naannoo barattoota naannoo Amaaraatii fi dhufee qabxii sirriin turre jechuudhaan kan isaan mormaa turanii saba kana wal qabatee ijoolleen kufan immoo warri kufan kun irra deebi'anii akka isaan qoratamanii fi ministeeriin barnootaa wanni fudhateeti kan inni jiru jechuudha. Ministeeriin barnoota Itoophiyaa ibsa baaseen akkuma tammetti kan akeekee jira. Warri miidiyaalee qaban, warri humna qaban, warri keessayyuu humna miidiyaa qaban yaada isaanii sa'aatii barbaadanitti jijjiirsifachuu fi fedhii isaanii guuttachuudhaaf illee dandeettii akka qaban illee hubanneeti jira jechuudha. Kutaalee Oromiyaa hedduun kan jenneefis kanumaa fi kutaalee Oromiyaa hedduu keessatti kanneen gama lixa Oromiyaa jiran akkasumas kutaalee Itoophiyaa garaagaraa keessatti fudhate waraanni kun itti gaggeeffameeti kan inni jiru. Meebii wanti kun gadi bu'amee tan ni hojjetama. Barattoonni sun seensi yuunivarsiitii isaanii ni sirraa yoo ta'e waan sirriitti kan inni fudhachuu danda'u. Miidiyaa waan jedhamu waan kana jedhanii waan jedhaniin san callaa jedhu dhiibbaa uumuu hin danda'u biyya kana keessatti. Miidiyaan garuu waan jedhamu qabu jedhe immoo dhiibbaa uumuu akka danda'u illee hubanneeti jirra. Miidiyaaleen keenya waan jedhaniin qofa jedhaniiti kan isaan rafan jechuudha. Mindaa isaanii fudhatanii ijoolleen achi keessa hojjetan ijoollee humna qaban humni isaanii lakka mul'anne godhanii awwaalanii galanii kana jedha kana gabaasa san gabaasa jedhanii garuu kana jedhaa eega isaan jedhanii jijjiiraman dhufe jechuudha. Hogganoota sirvi godhaa sirna sirvi godhaa jiraata waan ta'eef jijjiiraman fiddu garuu warri sun sirna sanillee sirvi godhaa uummata isaaniitiif illee immoo dhugaa uummata isaaniitiif illee gaafa dubbatan immoo jijjiirama fiduu akka danda'an karraa hubannu sa'aatiin keessan deemaa jira waan nun jedhaniif odeeffannoo keenya gabaabaa gara biraatti dabarra. Siwiidin keessatti taateen tokko raawwatameeti kan inni jiru keessaayyuu quraana kabajamaa gubuun wal qabatee gareen faarraayiti jedhamu quraana gubuun wal qabatee hokkorri cimaan ka'eeti kan inni jiru namoonni waan kana raawwatan jedhaman immoo 17 to'annoo jala ooluu
isaanii miidiyaaleen biyyattii gabaasaa kan isaan jiranii keessaayyuu magaalaan akka Norrköping jedhamu fa'aa keessatti hokkorri cimaan deemaa akka jiruu fi quraana gubateen wal qabatee ammoo mootummaan Iraanii fi Iraaq dippiloomaatonni Siwiidin gochicha mormanii namoonni kun ammoo ba'anii carraa hiriira uumuu murteessanii ka'anii gadi ba'anii dhimmi isaan balaaleffatu qabu jechuudhaan waamicha dhiyeessaniiti kan isaan jiranii. Gama biraatiin immoo odeeffannoo maddii alaarraa arganne sa'aatiin keessan deemaa jira waan jedhaniif abbooma Afrikaa kibbaatti kaasee deebinu ta'a jechuudha. Afrikaa kibbaa keessatti lolaan hamaan bokkeenni hamaan guyyoota shaniif walitti aansee roobeen balaan akka dhaqqabee ture beekamaadha. Balaan sun ammallee lubbuu namoota dabarsutti fuulleeffatee jira keessaayyuu kutaa bulchiinsa KwaZulu Natal jedhamu keessatti bokkee akka malee roobeen namoonni ammallee sadarkaa namoota du'aniitii filatti sigigaachuu hordofee dabalaate kan inni jiru jechuudha. Torbee dabarte keessa namoota 300 du'e jedhameeti ka ture haa ta'utti garuu amma namoonni dhuman sababa lolaa kanaatiin namoota 443 irra dhaqqabaniiti kan isaan jiranii wanni kun siyaasa isaatiidhaan dabala jechuudha. Balaan kana daandiin qilleensa Itoophiyaa illee jechuudha Apiriiliitu 25 irraa hamma Mee 15 jechuudha diskaawuntii godhee jiru namoo hir'iseeti kan inni jiru innis sababiin isaa akkuma beekamu yeroo ammaa kana baatii hordoftoonni amantaa Islaamaa Ramadaana keessa kan isaan jiranii waamicha lammiileen Iidii hamma Iidiitti gara Itoophiyaatti dhufuu qaban kan inni jedhudha. Kana keessa sababeeffatee lammiileen Tarkiidhaa illee dhufuu akka danda'anis gabaasni dhaabee kun akeekeeti kan inni jiru jechuudha. Gabaasni kun kan deelii Sahabaati akkasumas daandiin xiyyaara Itoophiyaa illee balaliisaa gama Indii illee akka itti fufullee beeksiseeti kan inni ture yeroo darbe keessumaayyuu Indii magaalota akka Deelii Mombaasaa magaalota kanneen dabalatee magaalota gara kibba Indiyaa jiran baay'ee isaanii malaati kan inni turre sababiin isaa ammoo sababa Covid yeroo san mudatee wajji wal qabatee jechuudha. Garuu ammoo guyyaa har'aa eegalee keessumaayyuu gama kibba Indiyaatti daandiin xiyyaara Itoophiyaadha balalii akka tuufu beeksiseeti kan inni jiru jechuudha. Odeeffannoo keenya isa xumuraatiin ammoo waa'ee dhimma Yuukireenii wajji wal qabatee dhimma Yuukireenii keessatti keessumaayyuu akkuma beekamu erga waraanni kun geggeeffamaa eegalee booda lammiileen hedduun isaanii miidhamaati kan isaan jiranii. Pirezidaantiin Yuukireen illee Zelenskiin yeroo garaagaraatti lammiileen isaanii miidhamaa akka jiran kan isaan gaafataati kan isaan jiranii yookiin ammoo lammiilee isaanii miidhamaa akka jiran ibsaati kan isaan turanii amma ammoo meeshaa deeggarsa waraanaa hedduu akka isaan barbaachisullee keessumaayyuu hamma lammiilee Yuukireenii kumaatamatti lakkaa'aman lubbuun baraaruu danda'anitti deeggarsi meeshaa waraanaa hedduullee taasifamuu akka qabu ammas lammiileen Ameerikaa yookiin ammoo hooggantoonni Ameerikaatii fi Yuunaayitid Kingdamiitiin alallee hedduun isaanii murtoo kana irra ga'uudhaaf rakkataati kan isaan jiranii daddafanii murtoo kana irratti ga'uu qabanidha kan isaan jiranii sababiin isaa immoo lammiilee yeroo ammaa kanadha kan isaan murtee barbaadan kan isaan jiranii inni biraa immoo kan torbee kana keessa jechuudha hoogganaan olaanaan dhaabbata fayyaa addunyaadha Dr. Tedros Adhanomdha dhimma kana wajjin wal qabsiisanii kaasan keessumaayyuu attention isaan addunyaan uummata Yukireeniitiif kennite uummattoota akka Siiriyaa, Tigraay, Afgaanistaaniitiif kennite wajjin baalaansii waliin godhu kan isaan jedhanii suni miidiyaa irratti deddeebiidhaan kan inni gabaafamaa jiru wanti kun ammoo maybe gama tokkoonis feer jechuudhaan kan inni danda'amudha. Inni biraa immoo dinagdeen addunyaadha keessumaayyuu kanneen biyyoota Afrikaadha sababa waraana Yukireeniitiin miidhamuu akka danda'u illee deddeebiidhaan gabaafamaa kan isaan jiru. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii hedduun isaanii akkasumas inni ijoon hedduun isaanii biyyoota Afrikaa hedduutti rakkoon kun akka mudatuu danda'udha keessumaayyuu wantoonni akka gara qamadii fa'aati biyyoota Afrikaa keessatti rakkoo uumuu akka danda'u illee himamaa jira jechuudha. Abbuma odeeffannoo keenya asirratti yoo cufne gaariidha sa'aatiin keessan jiru nuun jedhaa jiru daaraktoroonni keenya daawwattoota keenyatti nagaadhaan manne keessaa habaa nuti. Nagaadhaan. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya qophii teenya ta'uu odeeffannoo fixannee jira qophiin teenya taafaan itti fuufuu amburuu mashii ture abboo maqaa soonaa waliin ta'eeti jira gama gommaa teeknikaatii fi kaameraatiin ammoo olii badhaasaatii fi dabala nagaasaan waliin ta'eeti kan inni jiru televezyiinii FIB daawwadhaa walumaan turaa jenna qophiin keenya kaafan itti fuufuu fayyaa tura.